Dhukkubni busaa kan dhufu baattummaa bookee busaa dhaltuu Anopheles mosquitoon nama dhukkubsataa irraa gara nama fayyaatti kan darbu hirkattuu tawaasiyaaniin. Mallattooleen dhukkuba busaa ho'a cimaa, qorra jechuu yookaan hollachiisuu, naannoo garaa dhukkubuu, mataa bobuu cimaa fi humna dhabuudha. Mallattooleen armaan olii kan qunnube namni kamiyyuu gara killaa fayyaa naannoo isaa jiru deemuu qaba. Dhukkubni busaa sodaachisaa kan ta'e jeequmsa fayyaa hordofsiisa. Keessattuu daa'immanii fi ijoollee irratti ni cima. Dhukkuba busaa irraa of eeguuf bookee busaan hiddamuu irraa of ittisuudha. Bookeen busaa yeroo baay'ee kan nama hidditu yeroo biiftuun ba'uu fi yeroo biiftuun lixu dhiyaaf halkanitti. Mana jireenyaa keessatti naannoo siree fi bakka hirribaatti saaphana siree diriirsuun ofii maatii ofii dhukkuba busaa irraa ittisuun ni danda'ama. Karaan ittisaa bu'a qabeessa ta'ee balbalaa fi foddaa irratti gingilchaa sibiilaa yookaan laastikii itti gochuun bookeen akka mana hin seenne dhowwuudha. Qoricha farra ilbiisotaa mana keessatti biifuun bookee busaa dhowwuun ni danda'ama. Balataanis qoricha farra ilbiisotaan kan guutamanii fi tirikaa yookaan humna isaatti deeggaramanii meeshota hojjetaniin qoricha mana keessatti biifuun ni danda'ama. Naannoo manaa fi manaa ala saaxoo jiran akkasumas gommaa konkolaataa hin tajaajille dhabamsiisa. Balfaa mana keessaa bahan wantoota qadaada cimaa qaban teessisaatii tajaajila kennitoota qulqullinaa naannootti kenna. Bakka tajaajilli kun hin jirretti balfaa kana gubaa yookaan awwaala. Bookeen busaa keessatti wal horuu waan danda'anii fi bishaan meeshota keessatti kuufaman dhangalaasa. Qaruuraa duwwaa bishaan baachuu danda'anii fi meeshota biroo bishaan akka hin kuufneef afaan isaaniin gadi galagalchaa kaa'a. Meeshota bishaan dhugaatii itti kuufaman sirriitti uwwifamuu fi cufamuu isaanii mirkaneeffadha. Bo'oon lolaa fi qorqorroon manaa bishaan akka hin kuufneef qulqulleessa. Qulqullina naannoo manaa eeguun bu'aa qabeessa kan ta'u ollaa waliin yoo hojjetame. Nama beekaa fi ijoollee otoo hin jenne bookee dabarsituu busaa balleessuuf haa hojjennu.